Media arratti isheen nan baasee nama booda siin baasuu jette ati adabattee nan taa'oo jette taa'uu kan gara si citetti ciituudha. Ani hadhaa booda jechuudha waa'een kun dhufe taanan ani fati waliin hin teemu jechuudha. Inni haa ta'u. Ani fati. Sittanima. Sittima. Haga sittanima. Taa'e sittanima dhaabbattee sideeratti na seena. Akka ishiin taatu fakkeessitu fakkee. Bakka kaameraa narraa jiru. Kaameraa fuulduratti maaliif fakkaata? Yoo barbaadde iyyuu naaf hin balle. Istirii keessa wanni haa dhagamu. Maal sirraa uummanni nu Kanatti argitanii taa'e kootu taa'e. Maallaa godhe garaa gaashamaa sanuun baataa miti nan baadha. Sii galee nan baadha. Osuma murtuu kaabbaan horaa. Sii galee mammaaksa Oromooti. Ati xaxi waan barbaadde dakasii fuudhi baddasii fuudhi waan akka barbaadde godhi. Akkaatiin arrabsitutti sin arrabsuwaan. Jabduu ta'e Sii galee nama safuu beekte. nama safuu Safuu erga beekte abbaa manaa kee akkamitti harkaan darbita. Abbaa manaa kee akkamitti rukutuuf harkatti hidhatta. Yeroo baay'ee wanti ani si argu sirratti wanti sirraa jibbe beekta. Abbaa manaa kee ni rukutta harkaan. Maalidha kun? Dubartiin abbaa manaa rukuttu maali? Dubartiin abbaa manaa jalaa gadi jetti malee itti harka ni hidhattu. Mee waan goote ilaali viidiyoo kana keessatti of argime miskiina argattee itti taphattaa jechuudha. Mee koomentii kana ilaala adagaa sitti haa faraduu naan jette amiin yoo badii qabaadhe abboosumatti haa faradu doomi ati jalqaba irratti yoo adagaa natti faradee midhaan ani nyaadhu nyaattu eegalee bakka ani jiraadhu hin jiraattu maali hinaanis Oromoodha anis Oromoodha yoon badii qabaadhe maalidha rakkoo sin lamaan jiru jettaniitu na ifa nama gaafattu malee maali nama abaaruun nama arrabsuun akkasumas obboleettiin keenya quba baay'ee barreessite koomentii hedduu barreessite koomentii akkamii fa'a waa'ee ilkaan kiyyaa fa'a ilkaan kiyyaa maal ta'e sin jedhan ilkaan kiyyaa badee kootutti naa jiraadhu sin jedhemo ilkaan naa dhukkubuuti bakki takka naa dhukkubuuti itti gaafatamta jechuudha waa'ee ilkaan kiyyaas kanaa softe waa'ee qaama kiyyaa namni haasoftan jechuudha. Hundi keessanuu bakka takka yoo na dhukkube warroota waa'ee qaama kiyyaa barreessitan santu itti gaafatama. Maaliif jennaani qaama kiyyarraa homaan qabdanii jechuudha. Anas ta'ee sinis ta'ee waaqan uume. Bareedas bushaas kan uumu waaqadha. Inni galee waaqadha. Bareedanii kophaa taa'ee bushaanis kophaan taa'u jechuudha. Hunduu qixxee jiraata. Inni galee warroonni waa'ee qaama namaa barreessitan akkasumas immoo warroonni dulletti naan jettanii jechuudha. Isinmee erga guyyaan ani dhaladhu hin beektu yoo ta'e sa'aatiin itti dhaladhe hin beektu yoo ta'e isiniin hoo maal jedhama? Isiniin hoo maal jedhama warroonni koomentii akkasii namaa barreessitanii? Erga baraan dhaladhu erga beektanii dhaloota kiyyaa guyyaa dhaloota kiyyaa erga beektanii innaa sin hoo maal jedhama? Si jammar jechuudha akka naannoo keenyatti jaartis namaan hin jedhamu dullettis namaan hin jedhamu nama guddaadhaanu jaartiin xaddeedhaan isinii deebisu. Akkasitti fudhadhaa jechuudha. Warroonni jechoota garaagaraa warroonni nama hinaan jaalattanii fakkaattanii anaan jechoota badanaa barreessitanii jalqaba irratti rakkoon duuba jiru maalidha jedha. Waliin abbaa manaa hinaan barbaadde miti jechuudha. Ani waanan barbaade waa biraatti. Haqa kiyyaan barbaade jechuudha. Haqni kiyya immoo abbaa manaa ishiitii miti si jammar. Haqan irraa qabu maal akka ta'e ni beektu waan ani ishii irraa qabu maal akka ta'e ni beektu. Mee isa sannan gaafattanii hagas. Maaltu walitti sin naqee isiif ishiini atiif ishiin maal irratti lolaa jirtu abbaa miliyoon irratti lolaa jirtu moo rakkoon keessa waan biraati jettanii naman gaafattanii sinittani masila hicciitii ishii isa guddaa jechuudha. Ishiin hicciitii san hunda dhossiteetti abbaa miliyoon jetti. Way waleen immoo dhimma dhiiraan qabdu I don't care jechuudha. I don't care intalli waleen jechuudha. Waleen intalli Oromoo dhimma dhiiraan qabdu. Niif galee dhiira akkuma kalee siniin jedhe nan jilbiiffachiisa malee dhiirri naaf hin jilbiiffatu tasallee ammallee taanan jechuudha. Tarree galchee dhiira jilbiiffachiisee sinitti agarsiisa ani jechuudha. Inna hordoftoonni keenya warroonni yaada gaggaarii naa barreessitan isin guddaa galatooma ulfaadha. Warroota jechoota babbadaa barreessaa jiran borboroof taazzabu jechuudha isaan hundumtu. Mee maal tanaaf hinaan adda baasuuf isaan geeche? Hinaanis intala Oromoo anis intala Oromoo jechuudha. Ishiidhaa dubbattanii duutanii
dhugaa seetanii yoo ishii sobdee bobboochu yoo ishii sobdee fafakkeechitu mee jalqabaa yeroo hundumaa abbaa manaa kee harkaan ni rukuttaa gizeen si rukutuu yoo harkaan irraa gadi taa'e yeroo sittaasa harkaan irraa gadi taa'e akka mana abbaa manaatitti kabajiittaa ta'e jedhaan dubartoonni baay'een warroonni akkasii jechuudha warroonni abbaa manaa keessa yeroo sinittaasa harkaan itti deemtanii irraa dabadha akka dubartiititti ta'aa bula dhugaan sinitti ma warroota akkasii erga jedhe jettanii waleen immoo siraata baradhu irra guddinna wanti ishiitti aaroon siraata baradhuun jechaanii jira bakka maal fiddu yoon arrabse hinaanan arrabse malee isinan arrabse isinin arrabsine ani hinaanan arrabse hinaan irraa hin dhimma qaba si jammar galee miti hinaan irraa hin dhimma qabaan dhimmi anaaf ishii jidduu jiru maal akka ta'e gadi ba'uun isaan oolamu maaliif akka lolachaa jiru gadi ba'uun isaan oolamu balaa ishiitti fana rakkoo guddaa keessa galee jiraan biyya ormaatii kan galuu dadhabee zim jedhee as taa'u ishiin biyya ishii keessa galteen akkanatti asnatti gubattu sababi ishiitti fan biyya ormaatti hafeen sababi ishiitti fan as taa'aa jiraan sababin ishii kan maalitti jettanii na gaafattan sinittan hima jechuudha waan ishiin nagootee asii galte wanta ishiin irratti hojjettee asii galte namni kamiyyuu akkana namaan godhu jechuudha wanti kamiyyuu namni kamiyyuu diraamaa akkana namarratti hin hojjetu jechuudha isa kana diraamaan ishiin irratti hojjette diraamaa xiqqaa miti diraamaa hagana hin jedhamne narratti hojjettee galtee jechuudha isan na gube immoo ammas deebi'anii balleechaa tokko hin qabu galtee rakkattee jirti baay'ee rakkoo keessa jirti waan ta'eef immoo jalqaba irratti innis abbaan manaa ishii dirribaa yoo gara biyya arabaa kana dhufe waa baay'ee ishii fayyaduu danda'a ani immoo isa barbaadaa miti jechuudha kan biyya jijjiirradhu yoo ta'e si jammar namni tokko biyya jijjiirrachuun nama tokko barbaadu fi miti mirgan qabaa jechuudha biyya barbaade deemee hojjechuu indoom ani Dubaay dhiiseen jira Kuweeti banamteedhaan ani Kuweetittan darbaa amma si jammar warroonni waliin Dubaay deemti jettanii guggubattanii ani Dubaay isinii dhiisee jira jechuudha ani Kuweetiin deema Kuweetiin deema kanaaf jechuudha warroonni waan hin taane yaada hin taane nama qabdanis of sirreessaa jechuudha of sirreessaa ishiin fi ani rakkoo icciitii guddaa qabna jechuudha ishiinis ni beekti icciitiin anaaf ishii jidduu jiru icciitii guddaadha icciitii isa san kadhadheen dadhabe keessan kadhadheen dadhabe nani jibbaadhe waa'ee ishii jechuudha nama gaarii fakkaattee gadi baatee yoo boochu mucaa kiyyaan diqaalaa jette bakka fuute maalitti beekture bakka fuute maalitti beektu sin dhiirri bar miskiina si jammar dubartiitu beeka daa'ima bakka fidde bakka fuute maalitti beektu waa'ee ishii maalitti beektu ani garuu waa'ee ishii takkaa lamaa nan beeka jechuudha eenyu akka taate nama akkamii akka taate yoo as baatetu jettu dhugaa seetanii dharri ishiin baattee deemtu dhara agana hin jedhamne jechuudha dhara goyii ga'u kana dhara qunnaa tokko ga'u kana maali kana hunda dhara baachuun maali kana hunda akkanaatti nagarii garaatti baachuun nagariin homaa namaaf hin godhuu jechuudha ishiin intala qunxuuxxadhaan guddatte nuti immoo intala garmaamaan guddanne intala safuudhaan guddatte eenyutu safuun hin guddanne seete Oromoon hundumtuu dhala ofii safuudhaan guddisa anis akkumatti qunxuuxxamtee guddatte qunxuuxxameetu guddadhe akkan dubbadhuu fi akkan arrafamu kan nu gochaa jiru immoo siidha uummanni bakki dhugaan jiru hin beekan adda baasanii dhugaan eenyu bira akka jiru hin beekan odoo dhugaa baranii ana qofaa miti jechuudha kan arrabsan ani immoo arrabni kun guyyaa dhugaan baatetti hunduu ni qaana'aa waan ta'eef waan fedhan naanaa jedhan jechuudha agasitti immoo niisu keezii anaaf si jidduu jiru aga dhugaan kiyya ba'utti aga dhugaan kiyya ba'utti niisu immoo waa'ee kiyyaa nan beeka waan ta'eef siniif galee miti kanaadha waan rakkoon kiyyaa rakkoon hinaan irraa qabu rakkoo guddaadha waan ishiin nagootee deemte waan guddaadha rakkoon ishii immoo asitti mana hin jiru kanatti akka biyya koo hin galle na taasisaa jira akka biyya koo hin galle na taasisaa jira gufuu guddaa natti taatee jirti intalli gufuun tun gufaayyan nagarii bichaan achitti mataa keessa guutee waa'ee nagarii bichaa yaaddu tun funya mureen tun funya mure funyaan ishii mure nagariin ishii mure wanti ishii hundumtuu
murmur jetti. Kunoo sababi ishiitiif na abaara garii jechuudha. Abboo doomaa warroonni na abaartas suni. Maal abboo cibbuun sodaattu kan na abaartu suni dhugaa. Adagaa sitti ajaju jetti doomii abboo sumatti ajaju. Na hordoftoota kiyya dhiifama naa godhaa isiniin jedhaa turtiin wajjin gootaniif galatooma. Turtii gaarii isiniif haa ta'u namni aaree waan dubbatu hin beeku. Ani aareen jira waan ta'eef dhiifama naaf godhaa hordoftoota kiyyaa warroonni yaada gaarii naaf qabdanii naaf jiraadhaa naaf galatoomaa baay'een sin jaaladhaa isiniin jedha hunduma keessaniyyuu turtii gaarii isiniif haa ta'u baay baay.